السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه يا عبد ماجد، كم شيء أنا جرب بقدر أنا جرب. أيه الحمد لله. نقوم عامل كم؟ خيري الحمد لله. بقى جرب كم؟ ده فين سلامة يروبا وكان شيء قام مرقاتي قام بتاك قبل بس انقرا قروم ما نقرا خلاص أكم قرا قروم ما قزيت قرا مرقا قزيت بافتن يبقى قرا بتاك قزيت بافتن قرا قروم ما نجرا أكم فيت أكم قافت شو فيت أكي قاعدة تشوف إذا قرا قام مرقاتي قبل بس شري مري حاجة تدركات إلى نما تقوب بي نما دوي تتوب جرو لا تكت شر وكل رجلو جرب كاس يا موسى كم عايزين هو مو بعد واقف في دكات لا نكت أكاس لك وأنا كفي نقولنا أكسيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم على نتا أما نمني قرين ويتقرتي ومن لالو جراتي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جي ورقرتي كسيب بافدو جرا نمني وسيب تا ويتقرتي صلوات بوفتي وافر الرامقان فتي دعائي قوتي بودا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوفيتي السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مالي السلام عليكم ورحمة الله. ورشتو سدوبا قرتي هنقل أزدوك قرتي إنا قرر حديثة كذو وانا كثير أرجع أنا قالوا أنا أرجع أربوت ما لا قالوا لي ليش نقاوها الدياجي جزاك الله قلتو مي فياتها والفاتها جراتها السلام عليكم. الو عليكم السلام ورحمة الله. ايه كيف حالك؟ طيب الحمد لله. شكرا ماري. ايه شكرا ماري. نعم نعم. الو سيدك يا تفوف. ايه شكرا ماري. ايوه ايه دافي كواجيكا. ايه الو سيدا جابر. ايه آية من القرآن آية من القرآن عشان فسر تنكنا يوم وقال عشان فسر تنكنا من ايه نعم براتي فسر امي اكم يدن داما يعني اكم اكم يتشغيت amma qur'aanu ma isin fassartan kana aaya isin fassartan kana yoo isin jalaa dhagee jechuun akkaataa isin fassartan saniin yoo fassare akkami egaa akkaataan ani fassaru akkaataa gartee jechuun quraana quraanaan hadiisa rasuulaatiin jecha sahaabaatiin yoon fassare sirri yoo taate akkasitti gartee فوتي اتلين نما براتي فسر تايجو سيغلي الو وانين جاوندا كايسو الو اندا كايسو وانين جاو شبكا خيتي ركوكا بانسا ايه ماجي تامي واني سينجي ايه شبكا نبي ايه تفسير تفسير رغرتي فسرمو قرانا قرانا فسرو قرانا حديثا فسرو قرانا يجي صحابات فسرو يو كسي قنمي تفسيرين فسرو يو خسري توتات فوتيات اللي نما براتين لالتي دبيفتي نما براتين دك ابدا كسي سنجي جير نما براتين فسرت يعني يو تكون قروبا تكالا فسر لنسان تفسرين وبراتي فان اللي وقعوه ما فوتي فجدام نفسر ايه جورا كنن نقاو يجون اكاسي اكاسي نقاو يالا يالا فاك يالا تو
يلا توما. السلام عليكم. الو السلام عليكم. الو عندك؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لايف از فيري يو تشوفي دبدو. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفك؟ ماذا جرتم؟ جيد الحمد لله. الحمد لله. شايفة قافلين قبا اي قافلين كيا أثنين دورا لما فقط بيا ربا خنا راجرا بيا قلا ويتني ايه هذا نفس كتاب قرآن فقو بيتي دي ناقلي وجديني كتاب صديق ايه نانجلي كتاب صديق انا انبيت جافو ايه بيا قلي ايه كسي برنسي قو سيدنا لك يعني كتاب انبيني ورديا مسجدة سوري كما مسجدة ولتي كبه ولتي كبه قليني كتاب صديق ما اتيكي تيستيكني كتاب افري فردين انجلي كتاب بيا قد تغنيتي أنا تنكني نه نابتي ريال سيبوس هيدين. ريال مالك سيبوس هاتي بيتي يتن بيتي جايز يتن هبة ميجا بيتي يتن. أنا هبة تدي نابتي بيا ناجي سيجدين. دوبارة. نللي بيو مارا باخ نجرا. دوبارة. دوبا إني ورديا مزجيدا تري خانة فتى ترى أمبي خوسي بيتي نانجده وني دوبا كوف بايكة نللي هو أثر لانه تكبر أوكي بره. أكثر رفعة في سبب يجرون بيكو كان أبودا يجلس كتاب سدي ما تيجي يا ابن عجز كتاب سدي جيس دولة التي ملت أسيبو سجناني أنا مبنى كم مسجد أقود أشي قاليني نانجدي أصلا من دليل نرجع ما لا كنام بين نفس أنت هو كتاب مسجد كم فود يا غناف أنت هو أنا بين نفس شيء كفون وأنت هو نانجنا بيجرو خنا تي بيجنا رالي بعد تجرا جرو مسجد بيجرو خنا تكين نرا كتابا جيلنا رجل اسمالي مسجد مبيسني كده دبسو كمان هو كم بيجروا شيء أنا سنغافة تبرواد مسجد إني دي إني أثر رأيي هذا قال جرا فيه تكوكو رأيك أبارو بيا إني جروا تشيم بيا هو بيا أنا اللي أولي رافع غورا بيو مارا بات تولبين كمسجد أجي كمسجد كم يكتة رامبي تو مسجد أدي بيفته أنغسو ما خلاص مسجد أفرا أدي بيفته مي إيه دبسته دبسته بق أنغسو أنغسو إن شاء الله أيه يلا ثم ما شاء الله أيه ماليو مالتي السلام عليكم. ألو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكان أستاذ. نجا فيا. فيا راكان أستاذ غافي كبا غافي روب. بود سنار غاتشو دندا. إيمو نا نغاتشو دنديس. أند أم إيمو خي سابي ثم نجا أنت أي كتاب دوب بسملة إيمو بنان ديسو. أما بود نين شوفا. ديليت غدا ديمبا. واتساب فيني يروبا يسنر يارو كارو نانديس. والله واتساب يقول لي ان مشغول نقول وادو بيزون الاورك سني في الراديف زاج وانا من تيادا تا كوبود سني دولا واتساب تيادا ايت ايه اجا سني راغابا تابي اثر راغابا تشوم برباد اثر راكاني دا ايه كاني مرا لين تيغر واثر وام غافا تشوم فينيت آه تاتي أيه إن شاء الله يا رب يا لفظ يا سر رباطة نسين دبسة أيه محمدي صداتي أكرتين السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام
يا كذابي كذا كمادو سنتين كمادو دبلو دايه ليرسو نمي تقوي خام دلعي راتي يعني جنازتو أو نما مثلا نما تقوي جناتو نما لما جناتو كان نما تقوي جنوج جتتي كان نما لما وجه جنوج جتتي أكمل تلالم أكما حرام كنا ربي نواريس أكما نما تقوي جلال الله هو جتتي تلالم أمو مو هندو بتشوا بتشام بدان نما هو نما لما تي namni tokko yoo dubartiin takka yoo dhiira tokko hojii gartee zinaa goote lama dammaas dhiira biraati hojii zinaa yoo goote lachuu kabaaya zinaan dilii gurguddo rabbi waan je walaa taqrabu zinaa je zinatti hin kalaawinaa je zinaan haraami dilii gurguddo waan torba waan nama alaaqturraa takka sigalee eega gartee gurbaa kaanii hojii dalayde lama dammaas gurbaa kaanii hojii dalayde lachuu toobachuu qabdi lachuurraa illee toobachuu qabdi toobaa gama rabbi deebuu qabdi la chudi lingur gudo akas kala ko ma jeba ko chega tarra kan de gafi ke yagala ko ma ola bla umri rabbu sana de ah charra satte gafi ayye de mbaka salam alaikum warahmatullah السلام عليكم السلام عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله كم شيء كنا الحمد لله كافي كوايو هي ada bank ya betani wagadera wallabi gabani mait ada bank ya wallabi gab wagadera itu ayye akkam yodi kare wagadi de mission akkanan gani wallabani addadema la addandem ni nanu tokkara ni ke ni lere jira wol akan make wallabi make sananno jolle shawol rar gatan jechu da nawji aye jolle shani ganammo abangi ya misha nam shani jechun woni tokko yo so wanta kayu no godin ma ummat ya an gudiste aye kana boda moni erga gudde yene ajja isa lama kana arar suda be okamo ma bank yani ikara buse nagan osho ni godani gargar ba anil de yali kita se dende akam yete nat nada gevat nada gevjuta nada geisa nada geisa ati abbaqe tifi ummate wale arar sufta tafi gote akka ini nikhar rabu su abbaqe gafate yuka ani gama abbaqe ati ini gafate ulama ille ti dilse maka wallabbi nisani baya ulfata gash samboda ammoti yu namoni thani lalanille abadin gar abbaqe yaka juru murte sani arar suda dabe ci dole ma ku gudda te je tuda ayye ama fakkenya ani jere la man je dutti yero to kotoko hammat ye garabba ki ayro te kuma kawan wa gudu yo kam mo ka ta te kuma wolti yi wa mu fanno asinde ko abba fi dit na lal tanan jeni o abba fi yelle gar abba ya bank yelle garat ko ngara da ki o khasod badu atlak ma da tin anjira ye du khanati ana ma chana na du jiro injira o kan wonte anna raga fatam wa sinjo wa sigor susi sigor sala la do ge fado wonne jiro ada ve bank e ol daban yodan deise ayote dis abba ge dis gorsite wole fitta abba geetin yoo gartee hojii hin jiraanne nikaa hiiki maali maali kun dalagaa keeti miti seenuun qabdu waan akkanaa taakkaji dhageeffadhu jolatti
ila bakka sanitti rasini deebu dhiifama wajjin. Maalirra deebita? Wanta hin jedhan abbaa kiyyaan nikaa irraa buusii yookaan immoo walitti deebi'aa wanta akkasii wanta hin dubbadde hin jiru. Ila kaan jedhe ulamaayii jechuun sheekota yookaan jaarsotaan kaan jedhe yookaan akkatti jiraachuun isaanii kun isaan irratti maasiyaadha. Yookaan irraa hiikanii nagaa waliin jiraatu adda bahanii. Yookaan immoo walitti deebi'anii karaa nagaatti wal jiraatu waan kanarratti osoo araarsitanii jedhee namatti hime malee abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaan akkas wanta jedhu seenee dubbadde jiru. Aayaa fayyaa ta'e gizee gartee haasoytu abbaa keetii hojii gizee haasoytu akka gartee gama ayyoo ta'eetii deeggaruutis hin godhin. Ayyoo ta'e gizee hojii haasoytus akka gartee abbaa keetiif deeggartuutis hin godhin. Waan gootu nagaa wajjiraasa yoo isaa wajjiraatan yoo isaa walta'an isaan walitti deebi'an ati immoo hanga dandeessu abbaa keetiis gargaari ummaa keetiis gargaari waan biraa isaan jidduutti hin dubbatin dhiisifirra maaliif onni kun ayyoon teetillee sirrifatti abbaan keetillee waan biraa siinjaa sigalee abbaan kee ayyoo teet deeggarta jedha ayyoon tee abbaa keet deeggartaa siinjatti kanaafuu maalire ati hanga dandeessu isaan lachuu gargaari kanaa achitti immoo dhimma isaanii isaanummaa naaf hidhatan. Egaa adda jiraatan wanti ati godhu dandeessu hin jirtu waan ati hin dandeenye waan isaan wanni dadhaban ati godhu hin dandeessu akkas godhu inshaallah. Ammallee gara abbaa kiyyaa naaf hin gaafii biroo qaba odeeffannoo jiru. Abshir gaafadhu ayyee. Amma abbaan kiyya kun haadha kiyya qofa mala illee nullee maatii akka maatiitti dhiibbaa waan tokko. Tokko nurraan gaa akka fakkeenyaatti waan tokko isin kaate lafuma gara isaa lafuma haquma isaa isaa gara maatii yaa'u kennee wayiitu jira. Bakka saniin ammoo dhufee fakkeenyaaf lafa obboleessa isaatu nu maddi jira lafa obboleessa isaa kana dhufee yogguutoo fuudhee jechuudha lafa seenaa sana qotee rabshaa narra barbaade jechuudha. Ani maa qottaa hojii. Jiru lafti tunteetii gartee anamoo makeeti yaana tokkoo jedhama qotaa waan jiru lakki isa obboleessa kiyyaa ta'edha obboleessa kiyyaa gidduutti hanga fadhamu lakki anti yaa miidhani qoosi hin jenne inni ala kennee jedha inni hagize kana akkam godhu qaba. Lafti tuntee nyuuti asilitti ta'ummaa deetiiti moo taabbaa keetiiti. Jechuun abbaa kiyyaarraa geettiree haati kiyyaa bakkuraatti ergoonii waan dhufanii gara haa'ummaa kiyyaa jirti garuu. Egaa warra ummaa deetiitu abbaa keetii kanneen biree dachiituun tagama ummaa deetiitti hin dhufte. Sigalee? Tagaraa yoo deetiitti hin dhufte immoo haqotu jiru gartee abbaa keeti abbaan kee gisee qotumaan siin jahu yoo ati gartee kana kana etteen ta'u obboleessa kiyyaati siin jaha obboleessi immoo anti yaa miti siin jaha akkasiimi. Ayyee ati dachiita na qotuu feete. Akkasii. Furachuu feete ati. Ani ka waan kennu waan ta'eef ani itti fayyadamuu fedhaa. Ummaan ta'e dura abbaa kee itti kennite akkasiimi. Ummaa gara ummaati yaati lafti ka birootti jira ka obboleessaan maddii jira isinii galeem lafti ka maddii jiru kana dhufee abbaan kee qotaa rabshaa qaaquma barbaada jechuudha. Beekee bara beekee laal. Ummaan ta'e dura abbaa keetii kennite gaafa wal jaalatan san abbaa keetii kennite dachiin tun dhugaa ta'ummaa deetiiti sigalee immoo tatti kennite ummaa deetiitu abbaa keetii kenne akkasuma oksii miti. Lafti dhagaa isin agarru fakkeenya ummaati abbaan kee fuudheeni fidee fuudhee jedhe. Lafa isaanii ka isaan abbaan kiyya kenneeftu jira lafa gara abba haati kiyya qabattee isaan moo yeroo waldhabdee hin qabne dura qabatanii egasi uumama tiyyattu itti fayyadama jechuudha abbaan kiyya bakka sanii lafa hin qabu jechuudha gabaa uummata. Lafti inni dhufee rabshaa akkanumaan dhufee lafa buleessaa qota jechuudha. Lafti tun asilitti abbaa keetiiti moo ta'ummaa ta'eetiiti tananaa deebisime. Abbaa kiyyaati ka abbaa keenyarra nu geetti malee haati kiyyeessaa fuuti. Akkas fayyaate ayyee sani wanni adda baachuuf akka waan ganda ummaa ta'eetiin dhuftee gartee akkas nutti fakkeessitee reefu
gara abba keetiin dhufte duuba ati dachuma dhaggeeffadhu dachuma abba keetiin deebitee ati fudhattee goda cufee taareeti. Egaa ta abbaa kiyyaati abbaa kiyya immoo nutti irra fayyadamaa inni lafa bakka biraatii qaba. Lafti lafuma kana xiyyaa miti jedhee waakkata obboleessi kiyyaati malee lafuma ofii tani jechuudha. Ati yoo inni gartee si ayyame malee lafaan dachiidhaan abbaa keetii hojii walitti seenini dubbii dachii tun dubbii alaa haa wala jeesuun mala namni akkanatti gartee dachii irratti abbaan ilma jeesee ilmi abbaa jeesee obboleeyyee wala jeesaa dubbii dachii tana waan gootu waan si gorsurraa wanni kun alaa haa siif si gaarii miti ati gana nama joolleedha rabbi subhaanahu wa ta'aala kana achitti rabbi gartee tana caaltu rabbi si haa kannu. Kanaafuu dachii irratti abbaa keetii hojii yaa'in godhin amin amin akkas inshaallaa hajji. Ishi gaafii sadaffaa takkitii tana qofa. Hayyee. Namni tokko fakkeenyaaf waan tokko yoo sii kenne fakkeenyaaf yookaan yeroon waa dalagee waan san argatee yookaan yeroo qabeenya qabu wayii yookaan yeroo gammachuu wayii waan tokko sii kenna. Yeroo soo wanti inni sii kennu sun yeroo sanitti waan xiqqoo wayiiti booda waggaa lama sadii booda yookaan guddattee horii yoo haa ta'u yookaan qabeenyi mo'ibitu haa ta'u gaafa inni sadarkaa godhee jedhe yookaan gaafa inni waan guddatee jedhe eegasi si gaabbaa wanti sun akkam ta'a akka seera shari'aatti. Akka seera shari'aatti namni tokko waan takka waan namaa kanne namarra deebi'uun dhoorkaadha. Akka nama gartee haqqisaarra deebi'eeti namni haqqisee haqqisaarra ni deebi'a akkas jechuudha. Akkas jechuudha. Sigalee waan gartee ati dalayidee. Ani dhoggachuun danda'anitti. Wanni kun fakkeenyaa maali re? Wanni kun loon immoo qabeenya ati hortee onni goote immoo maali? Fakkeenyaaf amma horii wayiiti amma fakkeenyaaf horii wayii.